Wayyo, cinqiin keessa ture asli. Batalee gaaf tokko gaafa ati galtee intini jechaa turte sana. Gaafa san fuulli kee baay'ee yaaddaa ture bar. Maal goota gaa, of shawwadaan jira dhaga. Fuula gurraachessinaan sitti waamama. Ammas dubbinnaa sirreeffadhee waa tokko godhutti homaa gochuu hin dandeenyeen ture. Wanti guddaan Rabbiin nagaadhaan biyya sana keessaa na baasee na fiduun du'aa haadha kootiin naa qaqqabe bara. Du'aayi namaa salaata kootu naa dhufe malee kunituu hin jiraanne badeen ture sila. Yookiin amma wanaa wayi mana hidhaa keessa hin jiraa, yookiin waa tokko na gooteetti. Amma boodallee hamtuun sin arginu. Rabbi umrii si haa dheeressu, hamtuu Rabbi sirraa. Maal taateeti? Dhugaa Rabbi. Dogoggora akka kanaa keessas lammatan seenuu yooma ta'ee jedhes immoo egaa asli haadha warraa malees jiraachuun ulfaataadha. Namni si bira jiraachuu malee ulfaataadha innis egaa Rabbiin immoo nama Amma Rabbiin yaaddoon keenya sanii bar si'ii umrii kana guutuu siingilummaan ture taraa duraatiin mudannoon akkana dhaqqabe, amma dubartii hunda isima sitti fakkaatee wayi akka dhaabbattee haftaa ka jedhu yaaddoo keessa galaarra bar. Fuuchariin kee maali amma waa'ee fuudhee kanarratti? Baay'ee natti ulfaata amma kana keessatti, amma waan akkanaa yaaduun bakka hunduyyuu maaluma poolisiin itti waamu natti fakkaata. Rabbi nama salphise. Ani gaafani achi waan hunda sisirreessee bakka smart wayii dhufee DC seenee jedhu, gurbaa deerpii siilii wajjin walii haasa'aan ture. Inni dhufee airportiidhaan na fuudhee ittiin hime, warqeen akkanaan qabaa, maal ta'uu hin danda'a, yookiin asumaan ganama deebi'ee biyyatti galaan jedheen. Dhiisi, lakkee, wanta akkanaan jiru naan jedhe. Ati fuudhaan hin dhufne, waa biraatiin hin dhufne, kan dhufte invitation yoo namni si erge sikkoo asli. Invitation biyya kanaa, embaasiin biyya Ameerikaa eenyummaa kee baree invitationiin kaampaanii meeqa irraa ergamee namni meeqa viizaa argataa hin jiru. Eenyummaa kee argee gaafa jedhee jedhu kan inni invitationii sana sarkaa fuudhee immoo ilaalee sii kennu malee invitationii qofaan immoo viizaan eessaa argama? Hin argamu, dhugaadha. Kana keessatti jennaan, laakkii, waa tokko yaaddeenii homtuun dhufu, wanti dhufu jiraannaan immoo hin sirreessinaa naan jedhe. Rabbii na qarqaaruu nama sooressa naman duru beekuun argadhe. Sitti ni madde jennaan haaluma sana na fuudhee innis xabaqaa bira na geessee hin haasofsiisneeni, waa tokkitti bilbilaan illee bilbiltee si arrabsitee waa tokko si goote taanaan bilbila see record godhu qofa godhi natti kenni, seera duran dhaabaa, farankaa tokko hin barbaadu naan jedhe. Rakkina kootti himee social media kootti agarsiisee akkana akkanan ta'e gaafan jedhuun himata natti dhiyeessaa naan jedhe. Yaa Rabbi, ammas immoo dhufee rakkina biraa immoo nama keessa namatti uumu, yaa Rabbi gooftaa, fatanaa maalii keessan galee baranan jedhe. Anomaan barbaadu ammuman takka sammuu gosa sirraa'ee biyya kanaa bahutti waa na gochuu dandeessi kanan barbaaduun jedheen, tasumaa si gochuu hin dandeessu naan jedhe. Bakka achi bara confidenceiidhaan hin deemu. Baga Rabbi nagaan si baase, dhugaa Rabbi, baga nagaan biyya bakka itti galte abbo. Baga Rabbi nagaan si baase. Baga Waa'ee barbaada aslii koo kun Rabbiin na galateeffadhaa. Rabbiin na galateeffadhaa, rakkinan keessa ba'e, cinqiin keessa ture. Allahu Akbar. Baay'ee nama gaddisiisa, dhugaa Rabbi, dhugaa. Homaa miti, hundaafuu maal godharre, kairumaa fi kadhumuu fi barumsa namaa ta'a, mudannoodha, wanni darbe mudannoodha. Nagayuma caala, baga dhumti nagaa ta'e, akka yaadame baga hin ta'inii fi jaalalas ta'uu ergamas qabaattu, baga nagaya hin galte. Daalachaa itti mi, daalachaa itti dara waan aseen jedhii. Daalachaa beetuu si kamtu noon ji'a yaa oraa ta'uu beektu. Qoy qoy, Mansuuri, ani hadda akka ilma Oromooti irra ka'e si galee. Asli. Arge. Awwaa inni dalagellee hin beeku. Mansuuri lafarra beeka beektee. Mansuur nama qofna gara. Gaafa dura ji'a 7 addaati Mansuur si bilbilee. Isumaaf obboleessa kiyyaa bilbile baay'ee. Mansuur boru biyya dhufaaraa kottu jedheen, akkuma qalli jedheen dhuguma. Airportii dhufee nafaana gad dhufee. Abbaan fedhe mana fedhe banatee dhukkee walirra haa kaasuuti. Ati garuu laali, nageenya keettu murteessaadha amma. Nageenya keetiif akkamitti biyya sanitti deebitaa, akkamitti jireenya keetitti deebitaadha malee maqaan kee samii ati miti. PDD waan ta'e argite, Puff Daddyn ati miti. Puff Daddy waan inni ta'e, Bill Clinton waan inni ta'e quba qabda. Ilma dhiiraati. PDD'n waan ta'e argitee jirta. Kanaafuu ati nageenya keetiin. Akkamitti biyya sanitti deebitaa malee an dalagaarraa guyyaa 3 booda maybe magaalaa tiyyatti niin deebi'aa. Laali, hoteela ati kiisha keeti. Yoo makiinaa barbaadde takkarra lamarra sadii jira qulfii qaba. Kiristiyan biyyatti galee baran. Oduruu galtee? Ee, galeen jira. Miliqee galee bari miliqee. Bakka atuu piidhi. Bakka qananii sanitti maraatoonii cabsee gale. Dhiifama hojjecha. Haasaa koon fixadha, dhiifama. Dhiifama. Yaa obboleessi keenya waan naasee dhaga'eera. Ammoo akkasii miti. Inni labsii lola labsaa jira. No, sun gaarii miti. Nuti namoota gurguddaadha hundi keenya iyyuu, Mansuur irraa jalqabee, Daalacha irraa jalqabee, hundi keenya iyyuu. Please, akka nama Oromootti ayyaana. Wanti kun already ta'eera. Isa kana booddee jiru garuu waan kana babal'isuun wrongiidha. Completely wrongiidha. Nurraan eegamu jechuudha. Sanaaf inni guddaan maa inni yoo maraataa qabaanne maraataa keenya nutu hidhataa jechuudha. Argite? So sanaaf kabajaadhaan, safuudhaan waan kana akka aadaa Oromootti furuu hin dandeenya, hin danda'ama. Yoo bifa sanaan furuu hin danda'ama ta'e haa furamu. Amma garuu arrabsoonis maalis maalis waan tokkoyyuu hin barbaachisu. Intala durbaatii akka nama tokkootti si jaallachuu dandeessi, akka nama tokkootti seeraan kabajaadhaan waan godhamu gochuudhaaf itti adeemaa turtanii kana gidduutti waan ta'e tokko ta'eera. Waan kun immoo hin milkoofne, hin dhaabna jetta walii galtan. Okay. Bifa sanaan haa dhaabbatu. Qilleensa seene sana immoo, qaawwa seene immoo duuchuu hin danda'ama. Ee, hin danda'ama. Akkamitti? Wajjin haasa'uudhaan. Wajjin haasa'uudhaan. Yaa. Addisu, baay'ee si kabajaa, wal beeknaa, walillee nyaanneerra diisitti maal seeta. Amma isiin gurbaa kana haga waan ajjeefteetiin laakko nama gumaati Oromoo fi taataati. Namni gumaan ammoo akkanatti harka irra qaqqabanii uummata sobanii bira lufan. Gumaa ofii dhuftee fudhatti. Dhiifama haa gaafattu, nama 4000tu jira. As dhufaati isiin ebaluudhaa Oromoodhaa maali maali kanaa miti. Wanti isiin dalatte gumaa nama kana dabarsitee humna hin qabu, nama Itoophiyaa dhufee waa takka hin fiduu, anatu fideeni akka barbaade godheettee poolisii si waamaa kana amma irra deebinee akka beera Sidaamaa waan dubbanne irra deebaa haasofnuuf. Fidda mucattii fidaa. Arrabni homaa nama hin godhu jettaame arraba isii dhiisii dhiirrinuu albaa mukatti naqna ila muka. Konkitti tan dhuftee dhiifama haa gaafattu. Achi asis atillee asitti harka irra hin qaqqabin. We don't give a fuck about nobody. No, harka irra qaqqabaa jiru. Ilaa, lamaan isaanii anaaf tokko laas gidduutti. Addisu Dubbii kana Daalachaa gidduu waan siin dubbii kana mucayyoo ati gidduutti lamaan isaanii iyyuu Mansuur nama guddaadha, nama kabajaa qabudha. Isheenis intala Bas kootu siin durbaati, jedhini nama Addisu baay'ee Oromooti, si kabajinaa kabajaa si qabdi. jaalannaa. Addisu Ati fiduu dandeessa Kanaaf fiduu dandeessa yoo ta'e jalaa fiduu bu'i. yoo dandeessa yoo ta'e osoo dhuftee natti tola. Ati jalaa bu'i isiin hafeetti. Yoo jiraatteen seenti, yoo No, jiraatteen seenti. asuma mana abbaa irraa ishee ታገጫለሽ ደንቆሮ ማንም አያስጥልሽም። እከክ ገብተሽ ስራ ይቅርታ ጠይቂ የተባልሽ ይቅርታ ጠይቂ የተባልሽ እንጂ የመናገር መብትም የለሽም። ተራ ሸርሙጣ ነሽ። ነይቢ No, Daalacha Adiisa ammallee hin arrabsini. Anaatu ዝም በል እኔ ያመጣሁት አለች። Mansuur ati biyya kana dhuftee garsiisuu qabda waraqaadhaan jechuun nuti si qeebala nuti teekersi godha. Garsi amma laali kalee wanni isin himattu anaa biyya kana fidee jirri Habashaa ammoo ati ofiin of fidee ani fide bakka sani pointiin laali biyya kana nuti faamiliin nu fide namu nama ni fide. It's not about that, laakiin it's all about your value. Maqaa kee gabbuusuu malee Mansuur waan biraatii miti. Ati vacation fitu Awustiraaliyaa, Kanada nama qulfii hojjetee mulii jechuun bilbilaan jechuudha. Asoo biyya takka filaa hin goone biyya kana dhalaa nuti keessa jira. Daalachaa jira. Haala biyya kana keessa jiru nuti dhalaa biyya kanaa laali kabaja qabnaa biyya jiru kana keessa. Garuu dhalaan biyya kanaa tagaarte wajji deemtee buna gabbaatee jechuudha. Kaftiiriyaa Mansuur taaganyoo sun. Abshirii deemsi osoo deemsaa እንኳን date Barbaadaa jira. እንኳን date Laakii Mansuur እንኳን date like Dubbii ila dubbii dheeressaniif eenyu freestyle አንድ mute አድርጊ ቆይ Onguda erga onguda. ከገባች እች ሴትዮ ከገባች አስሊ ይቅርታ ልጠይቅ እንጂ እዚህ ጋር ምንም መብት የለሽም። ታሰድበኛለህ ምናምን። አሁን ያንቺ ቂጥር እየጎረጎረ አይደለም መልሱ። እኔ አናግራታለሁ። ወጥተሽ የኦሮሞ ይቅርታ ነው የምትጠይቂው። ድንጋይ ራስ ትረገጫለሽ። ቅማላ ይሄ ነው ያንቺ መብት። ገብተሽ ይቅርታ መጠየቅ ነው። ናረሴታ ምናምን ጥንባታ። ዳለቻ መንሱርን ብቻ ሳይሆን የኦሮሞን ሕዝብ ይቅርታ መጠየቅ አለብሽ። የኢትዮጵያን ሕዝብ neurosurgeon ሳትሆኚ ዶክተር ነኝ ጭንቅላት ከፍታለሁ ብለሽ ስታወሪ መረጃ አለኝ፣ እንደውላለን። እኔ አይምሮ ራሱ ጤና አይመስለኝም። የኦሮሞን ሕዝብ አዋርደሻል። ሰው ነህ ኦሮሞ ነህ ብሎ ከሚያወራ ሰው ጋር ሆና ነው ያዋረደችን። እዛች የእኛን ጉዷን ተዋት። እሷ ከብርጭቆ ውስጥ ውጣች ሰካ ግን ጫልቱ መተሽ የኦሮሞን ህዝብ እንዳዋረድሽው በአደባባይ ወጥተሽ ይቅርታ ጠይቂ። አንቺ መቀስ አቀባይ ነሽ እንጂ neurosurgeon አይደለሽም። ከእነሱ ጋር ዋልሽ ማለት ነሽ ማለት አይደለሽም። ስለዚህ የኦሮሞን ህዝብ መተሽ ይቅርታ ካልጠየቅሽ United Methodist ሆስፒታል እደውላለሁ። በውሸት ኦንላይን ላይ ወጥተሽ ጭንቅላት ከፍታለሁ የተማርኩ ነኝ እሱ የራስሽ ጉዳይ፣ ግን surgeon አይደለሽም፣ ዶክተር አይደለሽም። Amma maal goona, Mansuur, yoo ishiin hin deebi'in ati dubbiin barbaaddu si hubannaa dhugaa qabdaa, jiruu keetti deebi'ati waa'ee abjuu kee fuulduraa pirezidaantii Itoophiyaa ta'uu sabab sablammii faana rakkoo tokko illee hin qabdu, akkaatamu kanaan imala keetti fufi, ishee immoo tasgabbeessina, argamuu dandeesse bakka argamte hundaatti barbaannee sun. Kanuma jechuun barbaade. Hawwoo jiraate fidaati ji'a bilbilanitti hattu yaa dhuftu dandeemu. Kanuma jechuun barbaadani, galatooma. Waliigaltees gatiin taaneef amma waa hin galtu, kana booda deebitee hin galtu. Hin galchini, dhiise, laali Mansuur, wanti jiru bakkee kanatti wanni kun si fayyadu hin jiru. Mansuur, kana booda wanni isiirraa dhufee si fayyadu hin jiru. Mansuur, dhugaa barbaaddaa? Maal faayidaa miti malee faayidaa maalii jira? She's not your level, bro. She's not your level. Listen, yeah. Kana booda wanti dhufu hin jiru. Egaa, over with. Waan qabdu. Mansuur, atuu jettu Dubbiin keessa Iraan kaleessa. Waan Mansuur, I was there. Sagal fuudhanii sagalee dhiiraa baran jiranii dabara itti aanu intaloon na fuutee mana na hidhatu እንደዚህ አትርገጡ፣ ጥሩ አይደለም። አንድ chance ሞክራለሁ። ተረጋጋ። የሆነ jala callisumaa namarra babbaatan. Ilmaan Habashaa as jala jira. Ilmaan kottee duudaa warri afaan beeytan. Mansuur, laali, ilmaan kottee duudaa as jira jira hin barbaachisne. በትንሹ 20-30 ሰው ፊት ነው ወታ 1000 ሰው ፊት ነው ወታ Okay, lilti miti. Waan tokko mee Mansuure, doktara ta'uu ishii beektaa, waan quba qabdu qabda. Doktara taanaan garuu ዶክተራሚ ጅኒ ሲሆነ ምን አገባን? No, I'm just አንተ እንደዛ ቦቦ እንደዛ አይነት ጥያቄ አይጠየቅም። ዶክተር ትታ ለምን royal አትሆንም? አንፈልጋትም። ቀርቶ ማለት ነው የቲቲአይ አስተማሪ ብትሆን ማለት ነው መንሱርን የሚያክል ሰው አሜሪካ ፖሊስ ባለ ትላለች። Mansuur ዝጋ። Waa'ee dubartii atamma wajjin wal fuutee wal hitte kanaa miti, si galee. Jarri gaafa ati Ameerikaa seenterraa propagaandaa si oofanii Abiyyi ምንድን ነው ቪዛ በአንድ ቀን ያገኙ maal ka jedhaniif wama Abiyyi Ahmed Oromoo ta'eef waan ati Oromoo taateef walis si fidanii ittiin si dhiituuf, ittiin si ashamaaqaquuf, Oromoo ittiin ashamaaqaquuf. Wanti ati goote, wanti haadha manaa kan kee olii waldhabbii ati qabdu, jaalalli ati qabdu sun ka dhuunfaa keessaniiti. Anallee, Asliillee, Naasirillee, Oromoo kaawwallee nun galchu. Garuu isaan isiin mana keenya dhufuu gaafa dandeettu mana Aslii mana guddaa qaba. Asliin anallee sillee firisa. Wannoon aktivisummaan hangafa nama maraati. Naasirillee hangafa kiyya. Aktivisummaan jechuun umuriin jedhaan jiru yookiin beekumsaan jedhaan jiru. So manni akkanaa manni Oromoo osoo jiru atillee mana nama kamiinii deemuu dhiisi. I know yooni seeggaan sirra ka'e, which is good. Yoodaan sirra hin kaane iyyuu garuu haa ta'u haa dhabu. Amma mucattii sana wanti itti aareef hin beekulle. Amman surba beeka malee mucattii hin beeku. Mana nama Oromoo dhuftee mana Asliitii yookiin mana kiyyatti yookiin mana Naasiriitii yookiin mana Mahammad Aljaziiraatti maaf jiji kiyyaa afaan Oromoo hin beekne haa taatu, quuqama Oromoo qabdi jijiin. Mana isii maaf hin taane? Mana akkanaa dhaqxee si himatuu dandeettu maaliif mana diinaa dhaqxee si himatte ka jedhuudha namni. Guyyaa ammallee isii dhiituu fedha beektee. አሁን ፀጉር ቤት ሆኜ ነው የማወራው። ማለት ነው ወላሂ ብለ ሙከት ነቁ ጃርቲ teetimi eenyurraa dhooku garuu yoo ati hin tuqne itti tuqnu. Wanti isiin nu aarsite maali? Ati ilma Oromoo tokko taatee isiin ani intala Oromoo si jettee Greensboro, North Carolina anatu beeku 120 ኪሎ ማይል ነው ምናምን ነው ከቻርለስቲ North Carolina achi si fiddee biyyaaf nama hin beeknetti Oromoon hin jirtu, maal hin jirtu, Oromoon yoo jiraate illee caccabdu baay'ee achi si fiddeetti poolisa si yaama, maal si yaama? ምን አባቷ ነው ማል isiin? Keessummaa akkana godhuun achirra darbitee dhattee miidiyaa Habashaa irratti inni birrii hin qabu, inni homaa hin qabu, anatu fide. Birrii yoo qabaatu, yoo qabaate, yoo qabaachuu baate, namni kun biyya ofiitti nama kabajaa qabu. Nama kafanaa bareeda uffatee deemu, nama makiinaa bareeda oofu, nama Oromoo dhiisi.